miseensa nama 85 dubartiin 14 hektar 65 oomishni kun qamadii daakaa ka jedhamu. Daakaa ka jedhamu ingidee facaafne jechuudha. BSC matoo tokko itti xaqqabamne hektaraan yuuriyaa matoof amsaa booda lamoo amsaa ammoo irraan facaafne. Martuu bakka jirrutti walitti qindoofne barreen gaddaa irraa qabneenu asiin gara waabeetis hin qabaan hektaara facaafne irraa barana akkuma jiruun midhaan facaame kilaastaraan. Barreen gaddaa hektaara furtuu facaame baraan hektaara 200 olitti facaameera. Kan baranaatu caala jennee ilaalaarra. Kennaan silaa rabbi bira jira. Kan badhiin gaddaa 20 barana 30 ba'a. Kan badhiin gaddaa 40 ba'a barana 50 yookaan 60 ba'a jennee akkasi eegaara. Maaliif hojii guddaa ifaajee guddaa gansa guddaa waan irratti baafneef waan tolee akkanatti bareedeef. Waan gaarii jennee ilaallaa garuu kan akkanatti tole kana rabbi nurraan balleessin isa rabbiin kadhataarra. Rakkina tokko tokko walitti daggafamneetiin kan aramaas harkaa barbaachisu harkaan aramne kan qorichaan aramne hibrataan dubartii taane dhiira taane wanna kana akka maasaa keessaa qabnu keessaan itti baaneetiin hibrataan aramna jenneetiin yaanne. Harkaan aramnee keessaa baafnee kaaneet qorsatti afuuf argitanii lafti kun amma haaraa waan ta'eef. Huura midhaan deemin kun ammoo gamaa kun wanni mujaa deebiseef maasaa waan ta'eef maasaa gadee hedduu itti facaafne waan ta'eef mujaa deebise malee kun amma haarawa baran takka jedhamee midhaan facaafame jechuudha. Midhaan amma fooyyee qabu kunniin duraan 20-30 garaa turre amma gara 50 fi kanaa olii arganna jennee tilmaamaarra. Akka lafaatiif akka xaa'oo itti fayyadama xaa'ootiin. Haga 70 haga 75 illee ka bahee jira haga 65 illee ka bahee jira haga 50 illee ka bahee jira kun rabbumaa ammallee nullee. 70 illee yoo hanqate akka gimmitii kennaate akka jalaallutti 55-60 kanan arganna jennee ilaallaa ka kennu rabbi. Kilaastera 86 naannoo hektaara 1000 olii kan ta'u akka ganda kanaatitti gurmeessine hojiitti galamee jira jechaadha. Haaluma yeroo waliin hojii deemu akka hojjetan leenjii fuubannoo gahaa ta'e erga kenninee fi booda waan irratti walii galleessanitti akka hojjetan kallattii keenyaaf jechaadha. Karoorri keenya hektaara gara 22 as keessaa parsantii gara 75 qabanne karooraani. Raawwiin keenya parsantii 80 akka waliigalaatitti wanni ittiin fayyadamne ayibar BBM'dha jechuudha. Sararaan facaasuu sarartuu roopilaantaraa kan hin qabnu akka waliigalaatitti kan ittiin beekamnu kanaan facaafannaa jechuudha. Kunuunsi yeroo adda addaatti gaggeeffameera duula torbee aramaa labsinee akka aanaatitti itti deemaa tureeraa hojjetaa mootummaa bahee aramaa tureeraa. Barattoonni ba'anii aramaniiranii qotee bulaan keenya olii aramaa tureera ofiillee aramataara. Hektaara 29872 qonne kana keessa kuntaala miiliyoona takkaa fi tuqaa tokko oomisha hin arganna jennee akkasi qabanneerra. Kanaan ala immoo bakkeen dachaa itti facaasnullee jira